Mana shaayeeti mee qottuun gaafannaati. Ijoollee shaayeen jiraa? Nyaata jira. Shaayeen hin jiru? Shaayeen hin jiru asii nyaata jira. Maal inni bayyaanati? Daabboodhumaaf shaayii wayyaa dhiisii. Shaayeen hin jiru. Bayyanatii tokko. Maal inni bayyaanati maal? Waan mi'ooftuu danuu qaba. Abbabba birrii meeqa? Birrii meeqa? Dura birrii ayyaanachuu wayyaa. Farankaa hin jiru. Birrii 80. Laa ilaaha kan hin deemne abbabba. Macarashaan isaa meeqa? Nama nutti hin kolfisiisinaa ta'a. Ilmoo koo dhiisi takka tursi galle manuma qoccoo nyaannaa dhiisi. Fidi gaabba. Sinifa dhufuu? Furnoos fidi. Hoolatti immoo inuma gannee miti. Lakki bareedaa yoo gurguramte. Bishaan fidi kamee bishaan nuu buusi. Kun asitti qatama. Akkana. Akka sabanaa miti qatamaa. Kun hula Hidhaadhaa ijoollee eessaan asii. Kun kun. Ijoollee Asiiti. dhuguu qulqulluu wayiiti. Kana dhugina. Lakki lakki kana miti. Jiraa kan bira. Ni jira babba. Ilaa isiin kun ilaa fuudhi abba abbaa qottuuti. Kana isii manatti haati kumaa gisee hunda nu cinqitu kottu fuudhi. Irraa kaasuu? Fuudhi wallaahi nyaadhu raafuu kana. Maa isii? Fuudhi mana ijoollee ganamaaf galgala kanuma nyaanna katamaanis isuma kana nyaatti. Asitti immoo hin barbaanna. Fuudhi afaan kee walitti qabe fuudhi kana. Ilaa maal inni kun immoo ijoollee. Nyaata nyaata. Salaataa jedhama inni, salaataa jedhama. Bareedaadha. Nyaata nyaata. Ilaa gateeraa isa kana gabbirri irraa nuu deebisi. Bismillah. Nyaadhaa. Ilaa. Daabboo isii kana jibaadeedhaaf kunuu. Isaan isaan namni nutti kolfaama. Alluma jedhu. Ababba maal taatanii namni nutti kolfa.